Dubartiin amantaa ishee Musliima irraa gara Kiristaanummaatti jijjiirrattee mana murtii shari'aatti dhaddacha dhaabbachuufi. Zainab Muhammaduu dubartii ganna 22 biyya Naajeeriyaa naannoo Zamfaaraa jedhamu jiraatti. Amantaa ishee Islaamummaa irraa gara Kiristaanummaatti jijjiirrachuu ishee erga himamee booda adabbiin du'aa ishee mudachuuf jira. Maddeen maatii isheetii dhihootaan akka jedhanitti imalli Zainab kan eegale miseensa koorporeeshinii tajaajila dargaggootaa biyyaalessaa kan hawaasa isheef maxxanfame Paaster Saamu'eel waliin erga wal arganii booda. Lamaan isaanii gatii waliin qaban irratti kan walitti hidhaman si'a ta'uu dhiibbaa inni geggeessuudhaan amantii kiristaanaa fudhatte. Jijjiiramni ishee utuu baay'ee hin turin kan beekamte si'a ta'u kunis aangaa'ota naannootiin akka hidhamtu taasiseera. Zainab amma jimaata kana mana murtii shari'aa duratti dhihaachuuf jirti. Achitti gantummaatiin duuti itti murtaa'uu danda'a gocha Islaamummaa ganuun. Ogeeyyiin seeraa fi leelliftoonni mirga namoomaa kun heera Naajeeriyaa kan mirga bilisummaa yaadaa qalbiif amantii wabii ta'e cabsa jechuun falmu. Ogeessi seeraa tokko yeroon kun yeroo murteessaadha jedheera. Dhimmi Zainab dhuguma mirga amantii ofii filachuu kabajuu fi dhiisuu keenya qorata. Naannoo seerri Islaamaa qaama haqaa irratti dhiibbaa guddaa geessisu keessatti murtii haqa qabeessa argachuu dhiisuu dandeessi. Sodaan jedhu guddachaa jira. Gareen seeraa ishee dhimmicha gara mana murtii seekulaariitti geessuuf filannoowwan qorachaa jirra. Akka kiristaanaatti seera shari'aatiin murtii argachuu hin qabdu jechuun falmaa jirra. Haala kanaan miiraa fi hafuuraan dhiphateera jedhamee kan amanamu Paaster Saamu'eel wal dhabdeen dabalaa dhufe keessatti eegumsa akka argatuufis dhaamsi darbaa fi jira. Hawaasni kiristaanaa guutuu Naajeeriyaa keessatti argaman kadhannaa fi abukaattummaa hatattamaa akka taasifamu gaafachaa jiru. Aangaa'onni mirga bilisummaa amantii heera mootummaatiin kenname akka gaafatan yookaan kabajan gaafachaa jiru. Maddi oduu kana Daily Nigerian News kan jedhurraati. Egaan dhimma kanarratti namoonni hundumtuu mucaa kanaaf akka kadhattan Waaqayyoon akka kadhattanii fi akka Waaqayyotti dhiyeessitan gamanumaan isinii dhiyeessina. Hordoftoota keenya hordoftoota gonfoo miidiyaa Waaqayyo waan hundumaa danda'a ta'e waan ta'eef kadhannaa akka gootanii fi gamanumaan isinii dhaamna. Nagaa Waaqayyootiin turaa.